Ayyaa fokkina warra maqaan ustaazaa ustaazi baluu. Ayyaa fokkina warra maqaadhaan gartee aqiidaa ahlu sunnati wal jamaa himatu. Ayyaa fokkina warra gartee aqiidaa sahiha karaa rasuulaa himatu. Ayyaa fokkina kan kee yaa gaashee. Arruman si arge wallaahi jaahila ta'uu kan kee. Nama aqiidaa irraa hin beeyne, nama ilmii hin beeyne ta'uu kan kee arruman si arge. Saahiba bida'aatiif araarama naa kadhatta. Saahiba bidaa xaaquuta bida'aatiif araarama naa kadhatta. Waman yakfur bixaaquuti jaa Rabbiin subhaanahu wa ta'aala. Namni xaaquutatti kafare. Xaaquunni eenyu beeytanii? Warra koottaa ana na gabbaraa, anaaf sagadaa, anaaf akkana ta'a je'uun ka Rabbii gaditti waan biraa gabbaru, ka uummatallee gara ibaadaa ofiititti yaamu. Isa kanaaf araarama na kadhattaa ustaaziyye, sheekiyye, ayyaa aqiidaa dhabuu keessan. عن أبي قتادة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: والعبد الفاجر يستريح منه العباد والبلاد والشجر والدواب. حديث أبا قتادة أديس خيسة إرقمان ربي عليه الصلاة والسلام، gabrichi faajirri, gabrichi xaaquunni aboo gabrootan Rabbii gartee irraa aara galfatanii jedhan. Eeganaa biyyaa fi biyyalleen, muknilleen, wanni lafarra sorroqaa hundummaanuu irraa gartee aara galfatti jedhan. Allahu akbar. Sahiihul Bukhaarii raqmii 650, 6512 irratti Bukhaariin odeesse jechuudha. Eessa kuttan? Qaala Anas ibnu Maalik radiyallahu anhu وأرضاه: إذا مات مبتدع فإنه قد فتح على الإسلام فتح. Namni mubtadi'eedha, saahibni mubtadi'ee tokko hoggaan ifi du'e, Allahu akbar, فإنه قد فتح banamee jira jan على الإسلام islaamummaa irratti fathiin bilisummaan ajaa'ibaadha. Allahu akbar. Baga gammadda Muftii Haaji Umar. Saahibni mubtadi'eedha, bidaan tun gosa lama, bidaan isaa bidaa kufriyyaadhaati, ta kufrirraa isa baaftu Rabbiin olii tana hin jiru jedhee waakkate waan ta'eefi. Kana qofaa miti gaa, waa hedduu dura jira. وقال إمام أحمد بن حنبل إمام أهل السنة والجماعة: لا نحزن على صاحب بدعة. Warra saahiba bidaa irratti yaaddoon jee, bid'aatiin hin damoyti hoggaa inni jee ani bad إنا لله وإنا إليه راجعون hin jirtu. Yaa jaahil jagallaale, أيها الزنديق, gadi gallalla. فإن مات غير أصحاب السنة, yoo nabi du'e warri gartee sunnaan ta'in, فقد أراح الله المسلمين منه, Rabbiin irraa arii galfachiisee jira jedhan nama muslimaadha warra saahiba bidaarra. Allahu akbar. قال سفيان الثوري: إذا مات صاحب بدعة رفع من الأرض رسول من رسل مالجن من رسل الشيطان بإذن الله. الحمد لله الذي أراحنا بموت المبتدع حاجي مفتي عمر. الحمد لله الذي أراحنا بموت المبتدع مفتي عمر، مفتي إدريس، صاحب البدعة الكبرى، فإنه مؤسس أو رؤوس من رؤساء الطاغوت الطواغيت أو الشيطان. Amma qabriin mana isaatitti godhamti jenni gabbaramaare, in sagadamaa fiire, in gabbaramaa fiire. Hey ustaaz, hanganaa wallaahi lazim arran harka si keessaa fudhadhe. Yaa jaahil murakkab, yaa jaahil murakkab. ما كان للمشرك، ما كان للنبي, nabiyyiif warra Rabbitti amaneef hin taane أن يستغفروا للمشركين, mushrika Rabbii gaditti waan biraa gabbaruuf wallaahi araarama kadhatuun abadan hin baqaatu. Rabbiin sodaadhaa, Rabbiin sodaadhaa. إنا لله وإنا إليه راجعون eessa abbaa keessanii jirti? Wallaahi baga aqiidaa teessan barre, baga aqiidaa teessan barre, baga ahlu sunnati wal jamaa irraan ta'inii boorri warra bid'aa gartee nutti leelliftan kun. Hey, share godhaa, copy link itti naa godhaa, biraan ga'a. Maqaa Rabbii guddaatiin isin qabeetan jira. Share godh, share godhi, biraan itti naan ga'i. Godhinaa share, biraan itti godhi naaf ga'i. Share godhaa, biraan kutinaa, copy link itti muddaa. Muddaatti warra muftii mujrimaa kanaaf gartee araarama kadhatu. Share godhaatti muddaa. Mudditti. Nuti Quraanaa fi hadiisaan deemne dhab goonee akkanatti. Afaan qabachiifna durriyyee warra mubtadi'aadhaa deeggaru kan. Share godhi itti gahi.